jechuun namni eenyummaa ofii keetti ibsatu kan amaan hariiroo uumu kan amantii isaa waaqayyootti rakkoo isaa gammachuu isaa itti himatu jechaadha. Qooqa jechuun hiikaa waan hundaa namaati jechaadha. Ana akkasitti ilaala. Afaan addunyaa kana irra jiru hunda waan hin beekneef, qooqa hunda waan hin beekneef, boodarra maal godhe? Afuura qulqulluu ergee fi afuura qulqulluudhaan afaan saboota addunyaa kanarra jiran xiqqaatu afaan 71 akka dubbatan akka godhe hin agarra. Maa jechuudha kuni fedhiin waaqaa hawaasni hunduu sabni hunduu afaan isaatiin waaqayyoodha galata akka galchu. Ani dhugaa dubbachuuf manni amantaa qooqaaf hookaa aadaa tokkoof hookaa qooqa tokkoof abukaatummaa qabdee dheetu hin yaadu. Maali fi abukaatummaan ishii nafsii namaatiif mootummaa waaqayyootiif? Namoota abbootii baay'ee lakkaawwan, qabsoolota baay'ee lakkaawwan kun hunduu kan ta'e dhiigan miti ija amantiitiin. Kanaaf lafa fe'ee dhufu abbaa fe'aa ta'u abbummaan laphee amanaa sanii qabuudhaan, abbummaan gorsa amanaa saniif ta'u laachuudhaan, jireenya amanaa sanii eeguudhaan tikee ta'uudha. Akka institutionitti kuni hojii keenya, kuni waan nurraa eegamu, kuni kaayyoo keenya jedhaniitoo deemurratti laaffina qofaa miti, cimira dhabuu qofaa miti, fedhii dhabuudhaan akka kootti. Afaan hoggaa baay'atu namoonni nuti hin beekne hin baay'atanii han jedhu sodaa. Kuni maalirraa ka'a? Amantii afuura qulqulluu irratti qabnutu xiqqoo waan ta'eef natti fakkaata. Bakka bakkatti rakkoo adda addaa hima uumama. Rakkoo san hiikuuf amantaadhaan qofa cimaa ta'uun gahaa mitiin ani kan yaadu. Maaliif aadaa uummataa, qooqa uummataa beekuun rakkoo san hiikuuf furtuu guddaa ta'uu danda'a? Afaan addunyaa kana irra jiru hunda waan hin beekneef, qooqa hunda waan hin beekneef, boodarra maal godhe? Afuura qulqulluu ergee fi afuura qulqulluudhaan afaan saboota addunyaa kanarra jiran xiqqaatu afaan 71 akka dubbatan akka godhe hin agarra. Maa jechuudha kuni fedhiin waaqaa hawaasni hunduu sabni hunduu afaan isaatiin waaqayyoodha galata akka galchu? Amma nu Gibsi wajjin Coptic Orthodox, Sooriyaa wajjin, kaan wajjin tokko jenna. Tokkummaan keenya maaliin? Aadaadhaani, afaaniini miti. Tokkummaan keenya amantaadhaan, bu'uura amantaa sanirratti tokkummaan keenya.